Harka xiiqiif gamtaa'ee siidaa dhalootaa kaa'e. Laga Abbayyaa maqaaf malee faayidaa lammiilee fi hin oolle faayidaa qabeessa gochuu fi mootummaa yeroosii ijaarsa isaa fi hawaasa biyyattii guutummaaf waamicha taasiseen bitootessa bara 2002 dhagaan bu'uuraa kaa'amee ijaarsi eegalchiifame. Hidha haaromsa guddichaa liqii biyya tokko malee deeggarsa malee lammii ishiitiin akka piroojeektii kana ijaaruu qabu mootummaan ummataaf dikileer gochuun isaa yaadatama. Bara 2003 uummanni biyya keenyaas piroojeektii ijaaramu kana keessattuu Abbaay jedhamu yeroo baay'ee kan itti faarfamu kan itti sirbamu malee uummata ishiitiif faayidaa waan hin finneef dhuguma hidhi Abbaay lagdi Abbaay kun ijaaramee arguudhaaf fedhiin inni qabu kaka'umsi inni qabu guddaa ture jechuun danda'ama. Uummannis daangaa hanga daangaatti sabummaa fi amantaan osoo of hin daangessin waamicha taasifamee owwaatee maallaqaa fi humna isaan tumsaa turus ijaarsi hidhichaa akka yaadamee hin taane. Sarara kaasee sochiin uummatichaa waamicha kana jiddu galeessa godhatee gama hundaan bittaa boondiin harjoomaan 81 duwwaa duwwaan uummanni waan qabu hunda gumaachaa ture. Uummanni biyya keenyaas uummanni Oromoos sana keessaa qooda guddaa fudhachaa ture jechuun hin danda'amu. Haa ta'u malee piroojeektichis yeroo eegalamu waggaa 5 keessatti akka xumuramu. Waggaa 5 jechuun bara 2007 piroojeektiin kun xumuramee hojiirra akka oolu uummannis hubannoo kana waan qabeef abdiidhaan piroojeekticha eegaa ture jechaadha. Egaa walakkaa kanatti bara 2003 calqabee hanga 2008tti ho'i ture sun walakkaa kanatti akka inni badu ta'ee jira jechaadha. Sababni ho'a uummataas akka inni qabbanaa'u kan inni ta'eef waggaa 5 keessatti hin xumurame jedhamee yaadame piroojeekticha akka barbaadame sanatti akka deemaa hin jirre uummanni gurratti kennaa akka ture. Isaalas akkaataa piroojeektichi yaadamee fi akkaataa saffisa isaatii fi akkaataa qulqullina isaatii fi rakkoo achi keessa jiru gaafa dhaga'u abdii kutannaan uummata keessatti bal'inaan ture jechuun hin danda'ama jechaadha. Sababni abdii kutachuu geessises dhugumaa piroojeektii kana yeroo ijaartu piroojeektii guddaa jedhameeti kan yaadame yeroo sanatti. Lammaffaa humni piroojeekticha ijaaruu qabu kontiraaktara ga'umsa piroojeektii kana ijaaruu hin dandeenyetti dabarfamee kennamuunsaa miteekii qabatee sanarraa kaa'amee qisaasamni maallaqaa qisaasamni yeroo kallattii ittiin piroojeektichi yaadamee fi akkaataan ittiin deemaa jiru uummata biraa gahaa ture jechaadha. Humni achi hojjetu sunis waan laga sanatti galee hojjechaa jiru akkaataa yaadame sanaan deemuu dhabuunsaa darbee uummata biratti abdii kutannaa agarsiisee ture jechuun hin danda'amu. Rakkoowwan wayita sana turanii fi qabsoo keessaaf alaan taasifameen mootummaan jijjiiramaa karaa nagaan aangootti dhufuu danda'eera. Egaa sanarraa ka'amee bara 2010 bitootessa 24 qabsoo keessaa fi halaan paarticha keessa ture geggeeffamaa ture. Rakkoon kun rakkoo hamaa akka ta'e kana qofa odoo hin ta'in rakkoon piroojeektii akkuma jirutti isa tokko rakkoon bulchiinsa gaarii rakkoon adda addaa wal xaxaa garee paartii Addawaayii keessa ture sanaan uummannis alaas qabsaa akka ture keessoo paartichaa keessattis qabsoon taasifameen rakkoon kun hiikkachuu akka qabu uummanni kun abdii nurraa kutachaa akka jiru. Kanaaf keessoon keenya sirraa'uu qaba kan jedhu keessattuu hooggantoonni miseensonni paarticha keessa ture jijjiirama kanaaf gahee guddaa taphatee jira jechuun danda'ama jechaadha. Mootummaan jijjiiramaa aangootti dhufes ijaarsa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa karaatti hafuun lammiilee abdii kutachiisee ture yeroo gabaabaatti xumursiisuu fi waadaa injifannoo fi tarkaanfiin dabalameen uummatatti abdii hore. Jijjiiramni kun egaa akka dhufeen muummicha ministeeraa keenya gara aangootti yeroo dhufan paarlaamaadhaaf waadaa yeroo galan hidha haaromsa guddichaa qalbiin uummata keenya irra jiru maallaqni isaa irra jiru kan xumurree hojjennee
gaaffii misoomaa keessan fedhii keessan qalbii keessan deebisuudhaaf qophii ta'uu isaa uummata Itoophiyaatiif yerootti waadaa galnu ture jechuun danda'ama. Sanarraa kaameet hojichi muummichi ministeera akka waadaa galaniin tarkaanfiiwwan sirreeffamaa jijjiirama booda fudhataman keessaa inni jalqaba hidha haaromsa guddichaa ture jechaadha. Maaliin rakkoon hidha haaromsa guddichaa? Maaliin akka barbaadetti akka hin deemamne kan taasise? Maaliin rakkoonsaa diizaanii isaa irraa calqabamee gaggeessummaa achitti kennamu irraa kaa'amee hojumaata irraa kaa'amee tarkaanfiin sirreeffamaa fudhatan keessaa isa tokko hidha haaromsa guddichaati jechaadha. Sanarraa tarkaanfiin guddaa fudhatame keessaa kontiraaktarri dura qabate akka inni gadhiisee bahu haala kontiraaktaroonni sadarkaa addunyaatti beekaman lama galanii akka hojjetan isaan immoo qofa odoo hin ta'in diizaanii isaa irraa kaa'amee guddinni piroojeektichaa akka dabaluu qabu. Kaata dura yaadamee ol karoorri isaa baay'ee guddatee kontiraaktaroonni beekumsa gahumsa qaban asirratti akka isaan hirmaatan kanarraa kaa'amee tarkaanfiin fudhatameen hooggansa jijjiiramaa keessattuu muummicha ministeeraa keenya pirezidantii paartii badhaadhinaa keenyaa kan ta'an halkanii guyyaa piroojeektii san sa'aatii 24 achi dhaabbachuun sirreessuun halkanii guyyaa laalaa koomenti gochaa sirreessaa waggaa 2 odoon guutiin bishaan marsaa lammaffaa marsaa tokkoffaa marsaa lammaffaa bishaanicha akka guutamu godhame. Sana gaa yeroo marsaa tokkoffaa fi lammaffaa bishaan qabamu san uummanni Itoophiyaa uummanni Oromoos gammachuun inni qabu kallattii adda addaatiin agarsiisaa ture. Yoo yaadattan ta'e akkaataan isaan sooshaal miidiyaadhaan qaamaan magaalaa Finfinnee keessatti konkolaataa sagalee dhageessisuudhaan gammachuun yeroo sana argame uummata keenyatti abdii akka horu taasisee jechaadha. Abdii kaleessa kutate san abdii san horatee daran waan qabuun gumaacha isaa itti fufee jechaadha. Keessattuu naannoleen sabaaf sablammoonni biyyattii keessa jiranis uummanni Itoophiyaas uummanni Oromoos akkaataa baay'ina isaatiin akkaataa guddina lafa isaatiin waan qabu hunda karaa tokkoon waraana biyya keessaa fi alaa nutti baname qolachaa karaa tokkoon immoo hidha haaromsaa kana xumursiisuudhaaf kutannoon inni agarsiisaa ture cimaa ture jechuun danda'ama. Waadaa seenamee fi dhiibbaa danqaan ijaarsa dhorkuu biyyoota yaa'aa Naayilii fi alaan taasifamuunis sabaa fi sablammiin biyyattii birmadummaa biyyaaf tokkummaan mootummaa cinaa akka dhaabbatan taasiseera. Kaka'umsi hawaasa keessa ture daran akka inni cimu waan qabuun maallaqaan beekumsaan qabeenyaan humnaan yeroo kamiyyuu ol tumsa isaa yeroo itti agarsiise jedhanii fudhachuun hin danda'amu. Ka'umsi kanaa maalinni keessattuu dhiibbaan alaa gaggeeffamaa ture cimaa ture. Keessattuu biyyoonni yaa'a Naayil jalaa jiran himannaan biyyi keenya gaggeeffamaa irratti ture yeroo 13 ol himatamaa akka turte. Kun immoo maal agarsiisaa warri kaanis biyyooleen kaanis isaan bukkee dhaabbatanii baay'ina hoo qabaachuu baatan illee hidhi kun akka dhaabbatu akka itti hin fufneef dhiibbaan taasifamaa ture cimaa ture jechaadha. Tokko mootummaan keenyas ejjennoo kana qabatee dhaabbatee falmaa akka jiru birmadummaa biyyaatiif kallattii adda addaatiin rakkoon yoo jiraate illee karaa ittiin hiikan karaa gamtaa Afrikaatiin hiikkachuu akka qabu. Biyyooleen kaan immoo yaadaan deeggaruu dandeessu malee waa'ee dhimma Afrikaa keessa galuu akka hin dandeenye ejjennoo mootummaa keenya qabatee ture. Ol Itoophiyaa akka wal kaasu birmadummaa Afrikaaf illee gahee guddaa kan taphate ta'uusaa sanarraa ka'amee rakkoon kun akkaataan ittiin fala argachuu danda'u biyyooleen yaada Itoophiyaa bukkeen jiran illee dhimmi kun akka gamtaa Afrikaan ilaalamuuf hojiin dippiloomaasii naannoo sana irratti hojjetan gahee guddaa taphatee jira jechaadha. Tokko kun maal agarsiisaa uummata Itoophiyaatiif xiiqii keessa galchee jira jechaadha. Ammas koloniin qaamaan biyya keenya galanii bituu baatan illee
kallattii adda addaatiin dinagdeedhaan kolonii kee jala nu galchuu akka barbaadaa jiran. Kanammoo uummanni Itoophiyaa fedhii akka hin qabne. Kanarraa ka'ee mootummaa bukkee dhaabbachuun, mootummaa bukkee hiriiruun hidha haaromsaa guddichaa birmadummaa biyya keenya akka ta'e, hidha haaromsa guddichaa mallattoo sabaaf sablammootaa kan waloo keenyaa kan ta'e Adwaa lammaffaa ta'uusaa kallattii adda addaatiin dhageessisaa kan ture, agarsiisaa kan ture waan ta'eef injifannoo irra geenyeef gahee olaanaa taphateera jechuun ni danda'ama. Adeemsa kana keessatti shoorri uummata Oromoo hayyootaa fi mootummaa olaanaadha. Sana keessatti kan shoorri uummata Oromoo immoo bakka olaanaa qabatu. Already akkuma isiniin jedhe yaada isaa maddisiisuurraan duroomayyuu yeroo muummicha ministeeraa jiranis piroojeektii kana ijaaruu akka qabu. Liqii kamiyyuu al hin argannu waan ta'eef piroojeektii kana lammii biyyaatiin waan qabnu hojjenne piroojeektii kana deebisuu qabna kan jedhe hayyoota Oromooti yaada kana kan burqisiisanii jecha. Isaa dhufamee hamma diizaanii isaa hojjetamutti calqabarraa ka'ee walakkaan harkaa butamu malee yaadni isaa ijoollee Oromoo irraa maddee jechaadha. Hayyoota Oromoo irraa, beektota Oromoo irraa. Dhiifees immoo dhuma irrattis immoo gaggeessummaa uummata Oromoo keessaa bahe, gaggeessummaa gahumsa qabu, bilchina qabu, biyya kana ceesisee addunyaatti beeksisuu danda'u. Dhaloota Oromootiin, dhala Oromootiin, ijoollee Oromootiin piroojeektiin addunyaatti beekamu kanaaf gahee gumaacha guddaa fudhannee jira. Kun maal inni? Akkuma kaleessa Adwaa keessatti uummanni Oromoo seenaa hojjete. Hidha haaromsaa keessattis seenaa guddaa hojjetee jira. Seenaa boruun irraanfanne bara baraan yaadatamu. Kuni seenaa uummata Oromoo keessattis uummata Itoophiyaa keessattis hammam akka geggeessuu dandeenyu, hammam akka guddina biyyaaf yaaduu dandeenyu kan namni jedhu odoo hin ta'in gochaan agarsiisnee jirra. Mootummaan keenyas agarsiisee jira. Waadaan gochaa qabatamaan dhugoomuun bitootessa 24 guyyaa injifannoo dachaa mootuu harka xiiqiif gamtaa'ee siidaa dhalootaa kaa'ee jedhuun bara baraan akka kabajamu taasise. Muummichi ministeeraa keenya akkaataa uummata Itoophiyaatiif waadaa galaniin immoo dhugoomsanii qabatamaan agarsiisanii jiru jechaadha. Kanaaf bitootessa 24 guyyaan dhakaa bu'uuraas yeroo kabajamu mootoon keenya harka xiiqiif gamtaa'e siidaa dhalootaa kaa'ee jedha. Kun hiikoo mataasaa qabaa jechaadha. Maaliif akka gamtuuf, maaliif akka hojjan, maaliif akka tokko ta'an siidaa bara baraan yaadatamu keenyi darbuu keessatti uummanni Itoophiyaas uummanni Oromoos gahee olaanaa akkuma kaleessa birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti qooda fudhataniiti. Ammas hidha haaromsaa irratti seenaan sun deebi'ee dabalameera jechuun hin danda'amu. Ijaarsa siidaa dhalootaa taa'e kana keessatti uummanni Oromoo maallaqaa fi humnaan dargaggoon isaa osoo hin hafin lageen gurguddoo dabalatee ga'ee isaanii adda durummaan bahaniiru. Waliigala akka naannoo keenyatti hidha haaromsa guddichaa erga dhakaan bu'uuraa ta'e biiliyoona 9.6 ol uummanni Oromoo gumaachee jira jechaadha. Kana qofa odoo hin ta'in lageewwan gurguddoo gara Abbaayitti yaa'an jiru jechaadha. Lageewwan gurguddoo 12 kun gara hidha haaromsaatti kan inni yaa'u biyyoo fuudhee akka hin dhaqne. Hidhi haaromsichaa umurii waggaa dheeraa akka jiraatu. Hojiin ashaaraa misooma sululaa bara baraan hojjetamaa ture jira jechaadha. Hojiin ashaaraa sululaa hidha haaromsaa hojjetamu kun keessattuu godinaaleewwan gurguddoo 5 keessatti hojiin bal'aa hojjetamaati kan ture. Ilbaabur keessatti, Bunnoo Baddallee, Wallagga Bahaa, Qeellam, Wallagga Lixaa, Shawaa Lixaa, Jim, Shawaa Kaabaa kana keessatti hojii sululli jedhamu kun godinaalee kana keessa jiru jechaadha. Sana hambisuudhaaf yoo xiqqaate uummanni naannoo keenyaa gara miiliyoona 6.9 hojii misooma sululaa kanarratti hirmaata. Kuni humnaan jennu kun gahee guddaa qabaa ture as keessatti jechuun hin danda'amu. Kana gaa yeroo jennu uummanni naannoo keenyaa
gama hundaan yaadaan akkuma isiniin jedhe beekumsaan isaa alas dargaggeessi naannoo Oromiyaarraa laga hidhichaa turan bal'aadha. Yoo xiqqaate 2010 booda naannolee hundarraa dargaggeessee kallattii addaan gurmaanii cirasa bakka bishaan sun ciisu keessattuu koorichaa giddibiin yookiin hidhii koorichaa ijaarame sunis jahaan sun humna bal'aa barbaadaa ture. Bakka bishaan ciisu sana bishaan sun bal'aadha, guddaadha. Gara meetira dalgaa kiiloomeetira guddaadha kan inni dheeratu waan ta'eef achirrattis dargaggeessi Oromoo, ijoolleen Oromoo, ijoolleen naannoo Oromiyaa achi keessattis gahee isaanii fudhataniiru. Ibidda san keessatti, baraa san keessatti aarsaan kaffalamu kanaa ol jira jedhee yaadu. Ijaarsi kunis rakkoowwan gama siyaas-dinagdee fi hawaasummaan jiru furee hariiroo biyyoota ollaa cimsee hayyoota keessoo affeeramaniin teekinooloojii mandhalee argamsiisuun Itoophiyaa addunyaatti beeksisa. Piroojeektiin amma ijaaramaa jiru kun gaaffii dinagdee, gaaffii misoomaa uummata keenyaa kan deebisu akkuma jirutti ta'ee waan ijoo asirraa argama jedhamee yaadamu waan gurguddaa afurtu jira jechaadha. Tokko hidhi haaromsaa guddichaa ijaaramee gaaffii uummata keenyaa ibsaa guddaadha. Xiqqaa argitan akka biyyaattis kan naannoo keenya biraas gaafa dhaqxu humna ibsaa kan fayyadamu parsantii 50 ol ibsaa malee jira jechaadha. Dukkana malee. Tokko sochii dinagdee keessatti rakkoo kana deebisuudhaaf gahee guddaa akka qabu. Inni kan biraa gaaffii dinagdee kan biyyaa kan deebisu akkuma jirutti ta'ee jireenya guyyaa guyyaa uummata keenya wajjin walitti hidhatu hiikuudha. Humna madakaa baadiyyaa baratu humna elektiriikii argachuu qaba. Haadholeen keenya immoo qoraan dugda isaaniirraa buusuun dirqama. Iji isaanii ibsaatiin badu. Hojii guyyaa dheeraa hojjetan saffisaan akka hojjechuu danda'an hojiiwwan gurguddoo saffisa jireenya dhuunfaa wajjin wal qabatuuf rakkoo kana hin hiika jedhameeti piroojeektiin guddaa kun kan ijaaramaa jiru. Isa ala dinagdee biyya kanaa wal guddisuudhaaf, dinagdee biyya kanaa ceesisuudhaaf, guddina biyya kanaa saffisiisuudhaaf humni elektiriikaa bakka guddaa qaba. Amma abbootiin qabeenyaa yoo argitan investi gochuudhaaf alaas keessas humni ibsaa gahaa jira. Sa'aatii 24 akka oomishu tokko gaaffiin dhiyaatu saganadha. Kana akkaataan ittiin fala argachuu danda'u warshaan jiru, piroojeektiin jiru sa'aatii 24 guutu ka saffisaan hojjetuuf gahee guddaa akka qabu. Isaan ala walitti hidhamsa biyyoolee ollaa wajjin qabu. Gama dinagdeen, gama siyaasaan walitti dhufeenya gaarii akka qaban, walitti dhufeenya jiruuf jireenya biyyoota ollaa Afrikaa wajjin hiikuu danda'uuf gahee guddaa qaba. Yoo argitanii jiraattan biyyooleewwan ollaa gara 5-6 dhaqan ibsaa nurraa fudhachuuf akka gaafataa jiran. Kuni maal agarsiisa? Qaroomina biyya keenya, guddinni biyya keenya dinagdeen dhufaa jiru. Bunataansee humna elektiriikaa ekspoortii gochuuf deemaa jirra jechuudha. Kuni seenaa uummata Itoophiyaa keessatti raajiidha kan hojjetan. Hawwii waggaa dheeraa mootota darban uummanni Itoophiyaa hawwaa tureef har'a Itoophiyaan sadarkaa kanarra ga'uunsa injifannoo guddaadha uummata Itoophiyaatiif. Uummata liqiidhaan deeggarsaan jiraatu har'a dandeessee piroojeektii sadarkaa addunyaatti beekamu akka Afrikaatti tokkoffaa ta'e ijaaruun keenya akka dhageetti argannu, akka kabajaa argannuuf piroojeektiiwwan gurguddaan hojjetaman kun jijjiiramni Itoophiyaa keessatti gama hundaan dhufaa jiru kun immoo Itoophiyaan addunyaa irratti akka dhageetti argattu hojiin dippiloomaasiin hojjetame injifannoowwan gurguddaa argaman keessaa inni kun keessattuu walitti hidhinsa dinagdee biyyoota ollaa wajjin gahee guddaa taphatee jira. Inni sadaffaa kan gaa'u qabu piroojeektiin kun yeroo ijaaramu keessattuu jijjiirama booda injiinaroota yuunivarsiitii adda addaa irraa ba'an dargaggoon hojii kanarratti akka bobba'anii kan godhan. Maaliifi kan inni taasifame humni amma hidha haaromsaa ijaaru kun
biyyoota alaatiin galanii kan hojjetan teeknooloojii waraabuudha. Teeknooloojii waraabu barumsa fudhan ga'umsa dabalan waan baay'ee akka barannuuf gahee guddaa saaqee jira. Kun immoo ijaarsi kun immoo gaafa istiraatiijikaaliidha kan hojjetan. Humni amma dargaggeessi mana barumsaa bahu kun piroojeektii kanarratti akka inni hirmaatu kan injiinaroonni baay'ee ijoolleen dargaggoo achitti yeroo argitu boru biyya kana guddisuuf piroojeektii gurguddaa akkanaa humna ijaaruu danda'utu dargaggeessi achi jiru hayyoonni jiru sun gaafa argitu abdii guddaa kan sitti horu ta'uusaan piroojeektiin kanaan booda gurguddaa ijaaramu biyya alaatee dhufa jettee yaaddu injiinaroonni. Tokko teeknooloojii waraabamee jira, beekumsa fudhannee jirra, gahumsa fudhannee jirra. Inni kun gahee guddaa taphatee jira. Inni arfaffaa walitti hidhamsa sabaaf sablammootaa. Uummata Itoophiyaatiif gahee guddaa taphatee jira. Garaagarummaan ilaalchaa yoo jiraate, mufiinaan biraallee yoo jiraate ta'e inni biyya keessa jirus, inni biyya alaa jirus waa'ee hidha haaromsaa irratti tokkummaa isaa yerootti agarsiise. Waan qabu hunda kan gumaache. Dhaabbatee kan falme. Kuni maal sitti agarsiisa? Adwaa lammaffaa akka jennuuf akka jennu si taasisus isa kanaa jechaadha. Waa'ee biyya irratti uummanni Itoophiyaa tokkummaan isaa hin beekama waan ta'eef. Guyyaan injifannoo dachaa bitootessa 24 bara 2010 irraa eegalee agarsiisa suuraawwaniin kabajamaa turus bara kana sirnoota garaa garaatiin kabajama. Egzibishiniidhaan bara baraan kabajamaa dhufeetii kan jiru. Egaa baranas yeroo kabajnu keessattuu 2010 as bitootessa 24 guyyaa kan bu'uuraatti ta'e guyyaa injifannoo sabaaf sablammoonni walqixxummaa isaaniitti mirkaneeffatan guyyaa injifannoo qabsoon karaa nagaatiin uummanni Itoophiyaa uummanni Oromoo sagalee isaatti dhageessisee rakkoon kun itti hiikamuu qaba kan jedhe qabsaa'ee kan itti furmaata argate. Qabsoon keessoo alaa itti gaggeeffamaa ture guyyaa bitootessa 24 bara 2010 kan itti milkaa'ee fi kan itti injifanne waan ta'eef injifannoon kun lamaan walitti hidhatanii deemuu jechaadha. Injifannoon kun lamaan hidha haaromsaafis qoricha ta'ee jechaadha. Bitootessa 24 bara 2010 bakka du'e akka ka'u akka lubbuu horatu waan ta'eef bakka kufee ka'e waan ta'eef hidhi bitootessa 24 kun bara baraan keessattuu 2010 booda yeroo laalaa jirtan qophiin jiru akkaataan ittiin laalamaa jiru addaa jedha barrootii waan kanan. Kanaaf bara kana karaa addaa yeroo kabaju taateewwan adda addaatiin yookiin sagantaa adda addaatiin hidha haaromsaa fiigichaan wal qabatee bitootessa 24 guyyaa injifannoo lachuu waan ta'eef. Kanaaf fiigichaan hiriiraan kallattii adda addaatiin qophii adda addaatiin kabajama waan ta'eef uummanni naannoo keenyaas uummanni biyya keenyaas guyyaa injifannoo kan guyyaa itti walqixxummaa sabaaf sablammoonni biyya kana keessa jiran walqixa waa'ee biyya isaanii irratti murtee walqixa fudhatan. Bitootessa 24 guyyaa naannoleen hundi waa'ee biyya isaanii irratti walqixa murteessuu danda'an waan ta'eef sabaaf sablammoonni fi uummanni Oromoos akkuma kanaan dura ayyaanicha kabajaa turtan bitootessa 20 calqabee hanga 24tti sagantaa adda addaan kabajamu kanarratti qooda isaa akka fudhatu yaada isaa akka gumaachu akkuma kaleessa immoo kallattii adda addaatiin gumaacha isaa agarsiisaa ture ammas cimee akka itti fufu ayyaana kanas karaa ittiin miidhagina qabu karaa ittiin tokkummaa keenyatti agarsiisu karaa itti amma dhaabbatutti tumsi uummata biyya keenyaas uummanni naannoo Oromiyaa taasisaa jirus amma piroojeektiin kun dhumee uummata Itoophiyaan galatoomaa hanga jedhutti mootummaan tumsisaa irraa cituu hin qabu jedha akkuma kaleessa eegalame gama hundaan tumsa eegaltan kana ammas cimee akka itti fufuu qabu dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Ammas hanga irratti maallaqa kallattii adda addaatiin kontorbiis godhamaa akka jiru tumsi taasifamaa akka jiru tumsa amma eegalame kunis hanga guyyaa xumuraatti
itti fufuu qaba waan jedhu carraa kanaan maqaa waajjira mana marii hidha haaromsa guddichaa fi maqaa kiyyaan waamicha koo dabarsuun barbaada. Egaan daawwattoota keenya ijaarsa piroojeektii hirmaannaa keessaniin sadarkaa kanarra gahee gaaffii fi rakkoo siyaasa dinagdee fi hawaasummaa akkasumas hariiroo biyyoota ollaa furuun Itoophiyaaf beekamtii idil addunyaa kennaa jiru kana hanga xumuraatti tumsinuu jecha bitootessa 24 guyyaa injifannoo waloon itti fufu kan nagaa, jaalalaa, tokkummaa fi badhaadhinaa isiniif haa ta'uun dhaamsa qophii keenyaati. Horaa bulaa.